Lammii Filippinii tokko biyya tokko immoo keellatti moo biraati? Indoneeshiyaadha tokko. Indoneeshiyaadha. Tokko Filippiniidha. Bakka kana dalagu turan hadha nama maalootu deemu maal jedhanii deemanii anummoo diqqata gidduudhaan galee ture. Bakkeen ati dalayduu fi manni isin galtan garagara moo walitti dhiyaata? Gara galee ammana keessa dalaguu ergiin jammare torbee tokko higeera qaata dhiise bakkee kana dalaguu torbee tokko mana keessa dalagaa ture iddoo kanas nan dhufa garuu alan ammoo ji'a lama gee as na fidanii dalaguu jammare iddoo kana. Jarri si dalaysiisu eessa jiraatan? Ganda tokko hin jiraattanii? Abbaa mazaraa kana as hin jiru iddoo kana hin jiru. Warra kafiila yaani jara itti gaafatamaa mazaraa kanaatiyyuu bakka kana ta'an. Okay. Mazraa ati dalaydu kana bakka san kilaasiin bakkeen galan wanti nyaata itti godhatanii fi wanti dhugan bishaan waan akkasii hin jiru wanni takka illee aga mana galtutti argattu moo achis ni fidan? Qopheessinee finne taraa finne intala tokkotti jirtii taraa wajjiniin finne ilaa shufuulaa kilaasii akkasii ilaa kun ilaa mana akkasii sabara kan inni jiru. Yaa ati amma jechuun qaalichi ilaal namas daleessisu situ beeka na beektaa namni amma fakkeenyaaf amala nama daleessisu tokko si malee nuti hin beeknu ati ammoo lubbuu keetirratti amma waan ani godhaa qaalichi kuni jettee jechuun arabni gisee aaree namaan lolaa namallee tumuus danda'a garuu ati amma akka yaada keetitti waan ani godhaa jettee sodaattee jirta asirraa deemuu barbaadda miti amma nuti waan goonu. Isatu dhaggeeffadha walumatti isa duraanii himuu an sodaadhaa raayyoon haasaan harkaa babbadaa raanaan isatu tuyyuu shaantaa hin kifradhu bakka birii si geessaadha biyya sin geessuudha paaspoortii kan natti kennuu dide suuraa wayii kan iqaamaa kaafadhee jiru jira iqaamaa sana keessaa balleesse ambar mana tokko dalagu mana obboleettis na geessa mana haadhaas na geessa iddoo barbaadan na geessan annan sodaadhaa yoo inni waa tokko na godhe booda maal godhaa. Okay, haye. Amma bakkeen isin galtanii fi bakkee namichi galu walirraa fagoodhame. Walirraa isatutu awwalala waan irratti naqamu jammari. Ilaa dhaggeeffadha al tokko adheenya wayii an akkasitti laafirra gaggalu ture adheenya wayii laafirra gaggalee fi hojii hojjechuu jammare achi booddee ganama faan laafirra gala halkan faan laafirra gala bakka ati jirtu Oromoo ta'e walaa Itoophiyaa ta'e walaa nama hiriyaa koo ta'e bakka ati daldu kana namni akka baruun barbaadu naan jedhe silkii dhiisuu qabdaa lakki dhiisuu hin danda'an yoo booda waa ta'u jedhee namni waasa godhin jiru dhiisuu qabda kafiila isaa kaa'uu nama jala dagalu itti gaafatamaa as keessa dalagu kunis dhiisuu qabda tiiktookiin namni akkas hin barree jedhan. Namni maaf akkas jedhan isaan bakka daladu nama akkas hin barreedhan. Ati beektaa naannoo jirtu kana naannoo daleeti. Bishaadhama garuu bishaarraa sa'aatii tokko fagaate tubaalaa dhamti iddoon sun safarri sun intini itti hospitaala hojii jette bukkeehan. Badoo dhala. Bishaarraa. Mana wayii safar kan jira mana jira. Kilomeetira hagam fagaata? Garuu eessarraa eessa beektaa midheessi. Atamma lookishina ka erguu hin dandeessaa? Intini waayifaan immoo irratti wasappii irrattis dalaguu dide waayifaan dalaguu dide daataan illee jara godhe ta'e hin beeku akkamitti erga garuu hin dalagamseen jara. No akkamitti waayifaan tokkokkii dalagu akkamitti WhatsApp hin dalagne? Waayifaan ni kan jara dalagaan jiru amma intini kootiin dalagaa jira. No keetummaan daataan keetuun dalagaa bilamii bar maalirra geessan? Maal jettati? No daataan hin dalagaa bar. Ratama lookishina tokkokkii shabakaa biyya kanatti tokkokkii dalagu kamuyyuu ni erga ka tokkokkii hin dalagne lookishina erguu hin danda'a shabakaan. Lookishin ni ergaree dawwaluu hin danda'u ammayyuu yooniim caadhamoo ilaalchisee ture isatti qaatee machuu jammaree isa ilaalchisee nan dalaguu dide mokkoraa turre ambar keessaan qaata mokkoruu jammaree garuu dalaguu dide lookishin erguu nan ergala
booda dawwaluu hin danda'u malee. akkamitti WhatsApp irratti location erguu dandeessu? Ni danda'ullee. Tokko bakka amma meessa jirti mucaan shugguxii. Karaakshee arguu dandeessa bareedare. Ishii shabakaachi irratti ni dalaguu dide wallahi irratti dalaguu dide. Asirkii biraan qaburee kana malee. Maal jettisa? Akkam Yawana jaruma tiyu untina location hidhachuu danda'a malee wanti TikTok dalagu akkamittiin location erguudhaaf dalaguu dide WhatsApp irratti. Lubbu TikTokii kun TikTokii jechuun bar daataa guddaa barbaada bar. WhatsApp imo waan daataa ma wifi mti daataa ma koofuma tiyu dalaguu dide irratti dalaguu dide. Daataa ma koota irratti dalaguu dide. WhatsApp irratti moo? Imo irratti WhatsApp irratti garuu messengeraan erguu danda'a messengeraan ni dalaga. Kan messengeraa ko likkiin deemu lubbu. Amma duuba akkam hagoonu haa erginuufi nama akkamittan usmee. Maaki dhaggeeffadha al tokko dhaggeeffadha. Jarrama TikTokii kun ni beeka waan ta'eef karra TikTokii naqabuu hin danda'anu yeroo baduudha naqabuu hin danda'anu waan qabame moo jirta ka TikTokii isa kana dhiistee TikTokii biraa banattaa. Fine rakkoon qabu TikTokiin. TikTokii dhiista kaa fooloolee fooloo 50 qabdaa 50 miti 100 fiduu dandeessaati kan dhiistee. Ati kana siyaachisi kana loogaa gootee kabira bara. Sagaleen kee ni jira sagaleen kee sana qaqqabaara malee. Egeessee miti. Inda gaame. Ani sayyoom TikTokii dhaaboo ittiin naqabsiisan jedhe malee. Dhiista kan gubda lubbuu yoo gubda eessaan si argure. Ati amma asii deemuun barbaaddu bika jirtu kanarraa. Deemuu nan barbaadee paaswoordii kodhiisee deema maaki paaswoordii kodhiisee deema. Kun rakkoon qabu achi. Naani lubbu Saudi keessatti paaspoortiin baafataa bar paaspoortiin birrii kumaaf 200 birrii 100 waan akkasiitiin baafataa bar paaspoortii lubbuu kee baafachuu caalamoo paaspoortii boosa. Paaspoortiin ni baafamaa bar. Maallaqaan baafama wanti maallaqa qabaannaa wanti hin taane hin jiru. Paaspoortii lubbuu keetirra hin caa'u ni baafatta. Lubbuu dhugaa dubbataa jirtaa mi garuu? Wallahi laazim dhugaa dubbataa jira. Yaa sirraa dhugaadhaa. Kan bardura Oromoon jala taa'anii bar gizee danuu itti madhaabariin beekanii bar. Amma yoo akkumatti ajandaa faa akkumatti wanti faa yoo barbaaddate rakkoon qabu laal ajandaa siif goona garuu yoo dhugaa ka dubbataa jiraattu waa hunda caala maallaqa